Allah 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 Allah. Maali bareeduminni kana? Yaa Rabbi nu sattari intala qaamni si maal fakkaata? Maasha Allah subhaanallah. Aboo tana khasilaata fuudhan allayee. Si wajji laaluu abba guddaa. Achuma taa'i. Ijoolleen laaluun dhorka. Nama amata 18 olii qofaaf hayyamame achuma taa'i ati. Abba guddaa abba guddaa wayiin sii maana dhaga'i. Maali? Karaa Ameerikaa kanarraa sheekticha tokko nama badhaasu jira jaan. Dantaa isaati. Nan laallatu. Akkamis hin laallanne? Isa abba guddaan akkam ta'e? Dullachi kun kaatimaa badu deema. Yaa Rabbi kaatimaa teenya tolchi. Gurbaa kiyya Mahammadiitu laayivii seene ammaan seenee laalaa miti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota kiyya jaalatamoo fi kabajamoo akkam jirtan nagaya. Hordoftoota kan kee jaalatamoo fi kabajamoo qaalii tiyyaa hongootu yaa bada. Karaa sheekticha Feesbuukaa. Arra waan ajaa'ibaa takka waliif dhaamna. Haaya badaboo atii waa namaa dhaamaa yaa bada dhamaa. Odoo karaa filimaa achiin dabrin dura wahiin isinii himuu barbaada. Dhaamsa kee hin feenu karaa filmii yaa jinni. Za'a tana akka aadaa keetii yuutuubii abaluu abalu sun sabiskiraayib godhaa nuun jechuu deemta. Ammaan itti bilbilaami. Abbaa kiyya abbaa kiyya na bilbile kaameeraa cufi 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 guta kan hin dubbisa cufi. Maal abbo yaa ilma koo maali akki kun nu hiraarsite yeroo viidiyoo gadhiistu hunda nuun jetta yuutuubii abaluu sabiskiraayib godha kan abaluu immoo sheer godha laayikii fi sheerii teetiin hafuura nu kutte yaa bada jinni maal jettee haa bakka dalagaatiin jira gurbaa kanaa waan bareedu dalagee jee namni si bira dhufa ati guyyoo jechaa oolta akkana godha akkas godha shir godha sheer godha maarree godha maal taate yaa ilma koo dhagaye abbo waa'een akkas jaa ooluufiin si hima haaya naayim Yaa abbo dalagaan tun dadhabbii guddoo qabdi atuu kabiirroottiin walii hinaafti naan hin jenne ee dhuga kabiirroottiin feesbuukaatis akkasuma daran walii hinaafan haaya badaboo eega walirra ejjechuudhaa wal guddisuu inuma hin beekan kanaafiin ummataan sheer godhaa isinummaa waliin gayaa jeetti lallaba Haa. laal akka ummata keenya hunda bira gayuuf warra yuutuubii irratti hordoftoota hin qabnes kanaafiin beeksisa akka ummanni keenya waan gaarii baratuuf Wallahi ilma kiyya sirrii jirta. Ati durii raawuu haasidaa miti. Sittiin bee bara abbo galanni kan kee mataa kiyya gubbaa. Elleen dubbiin akkana yaa ilma kiyya. Ati chaanaala babbareedaa hunda naa himi amma. Ammaan seenee akka godha itti sun godha. Subscribe, like fi share illee niin godha. Godhiif abbo waan gaarii irraa barta. Akkas gizeen godhe wayii maallaqa kiyya narraa murataa gurbaa. Akkam taate abbo waan takka sirraa muratu dantuma tan teeti. Taate akkas taanaan haya amma YouTube babbareedaa hunda naa himi ammaan dhaqee subscribe godha. Haya deem live irra na hordofi sagantaa suniin dalagu jira na hordofi. Taate deem haya. Haye bismillah karaa dalagaa jundi jundi kaameraa kan keeftiin amma dafi. Hordoftoota kiyya hundaaf sagantaa kiyya har'aati irratti chaanaalota babbareedoo YouTube afur wajjiniin isin wal barsiisaa subscribe godhuun dagatina. Chaanaalotaan amma isin himuu deemu kana barreeffadhaa subscribe godhaatii hordofa. Chaanaalli kun chaanaala Alii Suufiyaani. Gaafii deebistanii badhaasa yoo barbaaddan gorsa adda addaa yoo barbaaddan seenaa subscribe godhaa hordofa. Laayikii fi sheeriis godhaa. Chaanaalli kunis kan Naasir Hamzaati. Ustaaza qabsaawaa beekamaa gorsoota babbareedaa adda addaa dabarsu. Chaanaala kana subscribe, share, like godhaatii hordofaa. Chaanaalli kunis kan Abu Mu'aazi. Ka ummataaf shahadaa qabuudhaan beekame. Chaanaala kana seenaa subscribe godhaa, like, share godhaa hordofaa. Chaanaalli kunis kan Farhaan Gursumii kiyya Al-Amaanaa jedhamuudhaan kan filima amantii Islaamaa Afaan Oromoo deebisuudhaan tokkoffaa ta'e chaanaala kiyyaa fi sadeen kanu subscribe gootanii maatii ta'uun dagatina. Walumaa galatti akka jalatti wal gargaartu jalanitti wal gargaarree chaanaalota musliimotaa kana subscribe goonee maatii isaanii taanee tokkoffaa haa goonu. Nin irraanfadhe chaanaala Hamzaa Sheekh Jaabir Khaanas akka mana murtii nan dhaabneef subscribe godhaa maatii isaa ta'aaf amma karaa fiilmii. صل على محمد صل على محمد صل على محمد. Yaa shamarran keenya taaksii ni barbaaddanii? Lakki lakki. Duba yoo taaksii hin barbaadne maaf asirra Nuti dhaabbattan? baasee eeggachuu jira taaksii hin barbaannu deemfirra. Maali gaa qorqodni akkanaa kun? Mee taaksiidhaan yoo deemtan maal qaba? Baasni dafee hin dhufu ni tura aduu keessa dhaabbattanii maaf ajjeestan? Aduun dhiiga isin irraa hin fixinii kottaa seenaa. Hin deemnu siin jennee deemfirra. Isin bartanii isin ulanuu dhiigan qabdan. Awoo abbaa Uber dhiisi haa bakka hin barbaadanii isaan baasa barbaadna jedhanii ofirraa dhiisi. Bakka dhiisi nama biraa barbaadi haa maali dirqi nama nayita. Maaltu si naqe gaa yaa bada igiranyaa akka isaanii. Maal jette? Allanumaan cabe anaatu igiranyaadha. Eenyu lafoon akkam taate? Mee atuu as keessa ta'u akka dhiiga qabduun si ilaala hayaa? Aawoo namicha mataa dhagaa kana matuma akkami. Boolee. Al-Amaana baradhu bashannanaaf. Yaa jaad waan kana jiru jirtaa waan galle. Yaa abaara maadila kana haasawee akkami jecha kiyya siin galle. Nam takka hin dubbatina. Jaafar ol dhaabbadhu. Isin meeqa mee lakkaa'i? Takka lama sadii. Nama torba qofaa dhufe har'a. Torba akkuma ashaabul kaafii haa isin torba. Saddeettaffaan sareedha. Har'a firree ejjette. Hay maalliin dogongoree akkasumaami? Jaafar ifi ati gamana naa fida. Marhabbaa yoon dogongoree si dhiifama naa godha. Kootu maara koon qabu harma dhiifama sii goona. Ah, guyyaan nagayaa hedduudha jee. Jinni ol dhaabbadhu. Ustaaza dhiifama yaa bada tortora. Saddeettaffaan eenyu? Saricha. Lakkii lakkii. Deebi'aa ofirraa isin deebi'a. Iddoo isin deemaa taa gatumtu. Lakkiin qabinaa deema. Haya amma daddafi daddafi baasi baasi harka. Baasi baasi baasi. Sirri baasi gurbaa. Baasi harka. Ati barbaaddateemi. Ol ka'i ol ka'i. Guddisaa baddu. Hayi deemseen deemseen. Toobadde toobadde hulii waan akkanaa hin jiru. Quraanaan qishnaa goota. Aboo atis gaduma booftee isaa hin irraanfatin. Quraanaan qishnaa goota. Na dhagayi laal atii har'aan booda qura'aanaan qishnaa godhu jiru yoon si arke baquu sirraa muramaa beeki. Toobadhe wly toobadhe khalaas maraata. Haaya walumaa galatti har'a qormaata qabdan waa'ee shimbirroo ilaalchisee. Ani amma bismillah jeetiin qormaata isin hira daqiiqaa 15 qofa qabdanii beeka. Walirraayis hin laalina. Qophaa'i gaa maraata. Haaya bismillah. Dhawi sii dalagi. Maali kunoo wallaahi waan takka irraa hin beeku. Walirraa laallatinaa. Maali wanni kun yaa barsiisaa? Laalaa qormaata miila shimbirroolee sunii laaltaniiti kottee isaanii laaltaniiti maqaa shimbirroo sunii achi jala naa barreessitan. Waraqaa teessan irraa hundi keessanuu ija keessan hin buqisina. An boodatti hin jiru. Eegala. Mee aniin kun raayiduudha kaniin kottee shimbirroo laalee maqaa isii himu. Wallaahi ajaa'iba soqoy barsiisaan keenya kun raayiduudha isaa akkam ta'e. Wallaahi tumaan hin cinqanne ani maattuu nana kefiraa hin deema. Maal taate gurba? Hooboo qabadhu waraqaa tante nuti wee falfaltuudha himi waan akkanaa kabeeynu. Akkam akkam ani nama akka keetitti waan hin taane nama gaafatuu hin agarre. Homaa rakkoo hin qabu deemi qabxii teeti sirraa xiqqaata. Qabxii qabxii. Haa xiqqaatu haa ati hin qaanfattu shimbirroo miila laalaati maqaa siin haa himaa gizee jettu. Deemi haya. Maqaa isaan barreessine? Haa as deebi. As deebi'ee haya maal? Maqaa kan kee waraqaa irratti maal barreessin mee maqaa kan kee? Qooyi qooyi siifiin kanna. Hay aboo aboo maal godhu jirta hay maal godhu jirta gurbaa? Maaf sirraa baafta? Yaa barsiisaa keenya qaali meela kiyya laalii maqaa achirra barreeffadhu. Akkam akkam akkasi dubbiin. Akkaan si godhu arkuuf ta'e isaa deemu. Al-Amaana baradhu bashannanaaf. Yaa jaad waan kana jiru jirtaa waan galle. Yaa abaara maadila kana haasawee akkami jecha kiyya siin galle. Taate taate yaa Hamza haya nageetti gaa guyyaa biraatiin si bilbila. Nageetti. Yaa abbo waan takka si himu maal taate mee haya himi. Ballama naa seeni akka ummaa tiyyatti illee nan himne. Gurbaa kiyya akkam taate wallaahi nam takka si hin himu naa himi. Anumaa fi ati hedduu haftii naa himi maali. Maqaa kee ummaan tiyya maal jettee qabatte ni beektaa silkii irratti maal jettee siif goote. Abuu Lahab lammaffaadhaani qabatte. Maal? Dhugaa keeti? Ee wallaahi dhugaa kiyya ammas dheeyxee gaafattee bakkaan galu nan dhorkini adaraa. Ni agartaa mee anis akkam godhuu taa'u. Akkam goota gaa? Ani silkii kiyya keessaa hin maqaa sii jijjiira. Akkam godhuuf deemta gaa abboo mee amma silkii isiin maqaa kiyya balleessitee mee. Ahaa. Ati yoo maaliif seef godhatte haadha ilmaan kiyyaatirraa karaa hamaala tal hatab galiila tal adab. Arra gaggabuu teessi ummaan tiyya wadaadduun tikaatee maqaan maqaan ijjinis ijaan ilkeenis ilkeen. Waajjira bishaaniitirra bilbilan gaa kunoo. Aloo. Yaa Sheekh Mahammad samaali qoxarii bishaanii kafaluu ni dhiiste. Yaa jundii keenya chaarjera na kan obboleessoo silkiin tiyya chaarjii fitattee narraa dhaamu jirti. Awan irraa deemi gatiyyaas dhaamu jirti. Hay akkas taanaan mataan chaarjeraa kiyyaatii naa kan filmii al amaanaatiin hordofuu jira gisee fitadhe siifin kana deemi. Amaana. Ani hollaalu. Waan baatii afuriiti si jira qarshii 20,000. Hii 20,000 samaaluma qaraataan jaa gurbaa. Roobaas nuti roobsise jettan gaa'e sunis hisaabbachuu eegaltanii. Na kofalchiiste. Dhagahi amma yoo kafalte hoo kafali yookaan bishaan ijaan hin agartu. Aboo isin akka rabbitiif laaluu eegaltanii rabbi isin haa kaasu. Maal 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 ulii isini qeebalamtee deem deem deem. 20,000 badhaadhina akkamii wallahi numaan hin kafalle. Laal chaarjarri kun kiyyaa tuqii aruusa abbaa keetiitiin si agarsiisa. Maal abbaa keetii fiddaa haya wallahi ittiin kaayyadha. Haya mee kun ilaallatti kaayyadhu haguusa ati abbaa kan keetii biyya biteewi. Maal maal yaa bada ka abbaa maraa atuu yoo feete abbaa haya. Baas. Isin abbaa eenyu arrabsu jirtan? Ani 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 abbaa isaatiin arrabse haa. Anis abbaa isaatiin arrabse. Yaa diqaa laalee abbaan keessan eenyu? Ati abbaan keenya. Maasha Allah maasha Allah akkana gaa tarbiyaan. Duba isin lachuu na arrabsitanii yaa ilmaan saree. Al-Amaana baradhu bashannanaaf. Yaa jaadu waan kana jirtaa waan galle. Yaa abaaramaa dila kana haasawee akkami jecha kiyya siin galle. Akka mala naa dhoytanii fi si wali qabe. Boosiif dhoyna maal rakkoo jira? Saahiba keenya Mahammad ni beeytanii mi? Kaaba guddaa isaa Ameerikatti koronaan galaafate sun. Ee beeke beeke. Haa itti fufi. Obboleeyyan isaa edanaa bilbilaniiti Mahammad dhukkuba onnee qabaanii beeytaa miti naan ja'an. Waatti himuu barbaannee sodaannee naan ja'an. Yoonii fi gammadees namichi kun laal ni du'a. Onneen isaa gammannaan ni du'a. Sa haasawa miskiinaan galle haasoyta. Namni abaariin yookaan lola keessa du'aa dhageenye. Nama oduu takka suuta Muhammad tasgabbeessee akka hin gammannetti itti himu barbaanna naan ja'an. Abba guddaan isaa ka Ameerika du'e sun maallaqa maqaa isaatiin xaan tokko dhiisee fi kute ja'an. Waa manguddoon dhiistu ni beekna waaluman taataanii dhiisee kute zaatana. Aboo $1 million dhiiseef ja'an. Maal maal meeqa jettee? 1 million ta'e gisee maallaqa keenya sharafan baanta. Doolaaraan jee maallaqa keenya hin baanuuti. Wanni uummataa fi aanaa wanna yaachise yoo gurbaan kun waan kana dhage onneen isaa baqaqu. Sababa miliyoonaatiin namichi kun du'u. Tana qawween akka miliyoonni qawwee Mahammad keenya galuu goote akka hin taane isin lameen irraa eenyutti himuu dandeenya? Ati itti himtaa muummee? Maaltu naan ga'e adeero? Aboo isin lachuu narra dhiisaa. Hawanni du'aniin tuulaa gammachuun yoo du'e inni baxraanaadha. Ittiin hima. Haya suutumatti himi. Humaan ta'uun sodaatin. Yaa muummee kiyya deemfirraa qame. Taate mirqaana gaarii. Laal kophaa kan kee dheeyita. Ani armattiin sirraa hafa. Yoo nu lameen dheene waan biraa shakka. Ee onneen isaa rakkatti. Ani arman jiru beeki. Sii galee? Eewwa waan barcaattis ni qabda har'a. Humaan ta'u yaadin. Hayyee. Eenyu? Ana Maammadoo. Ati yoo? Ana Bakarii bani. Bakar waare maama keenya. Eessa badde Bakaruma waaree taatee maal jira akkami ati dhintee? Dhine alhamdulillah. Onneen tee dalagaa si oofachuu jirtiimi? Dalagaa irraa hafuu sun dhiistee? Ee alhamdulillah amma sirri dalagu jirti. Yaa boomee salawaata buusi. اللهم صل وسلم عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. Mee haa jennu laal fakkeenyaaf haa jennu jechuu kiyya. Yaa boo haya maal taate mee maal jennu? Haa jennu yaa Mahammad amma gurbaan tokko dhufee yoo siin jee abba guddaa kan keessuun haa Ameerika du'e rabbi rahmata haa godhuufi. Maal goota yoo maqaa keetiin $1 million si dhiisee siin jaan. An kijiban beeku sa maaluma qaraata bakar. Laal bar ani laal fakkeenyaaf fakkeenyaaf hin jee. An nama waan jee irraa if booda ji'uu miti ni beeyta wanni akkanaan jirtu na dhiisa. An niin beeka ati nama waan jee godhu ta'uu bar fakkeenyaaf yoo Ameerikaa si bilbilanii akkas siin ja'an maal gootaan siin jee. Maal taate isa gurbaarran qamaane maal taate hin beektu abba guddaan kiyya niiraa lama akkam baasne duraanuu $1 million kannuu waan hin fakkaanne. Mee kanne haa jennu hin siin jee. Yoo dhugumaan naa dhiisee deeme moo? Eewwa wallaahi billaahi rabbittiin kakadha akkaan kijibeen beene isaatu ni beeyta. Anaa kijibu wayii na agarte. Hin agarre akkam goota? Wallaahi billaahi cinaa siif hin kanna. Bakar maal maal taate Bakar? Awoo hayyuu mi'a sonneen see galte. Aboo maal taate Bakar? Ha? Awoo maali maali maal ta'e boo gurbaan? Bakar Bakar kana qawween. Ka'ee yaa Bakar. Awoo maal goote gurbaan haa himi kaa. Abba guddaan kee $1 million si dhiise akkam goota naan jee. Haaya wallaahi billaahi cinaa siif hin kannaan jeen. Eenyu hin balleeyse. Maali gaa? Sa ummanni akkam dhawataan jee? Malli kiyya Al amaana baradhu bashannanaaf. Yaa jaad waan kana jiru jirtaa waan galle. Yaa abaara maadila kana haasawee akkami jecha kiyya siin galle. Akkaniin je'eeti. Yaaboo faraanii jeellee naan hin jiinaa nuti islaamni kitaaba kamirraa nama arrabsu akkana barre. Keessaafuu dhiyeenya kana haalli keenya haa akkana gabbu'e maal abbaa. Maal taaneeti bakka mormii fi yaada qabnu hunda arrabaan ibsuu eegalle. Assalaamu alaikum isiniin jee waa'ee agumaa kan ta'e sunii fi namtitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana kabajamaa suuratul qalam keessatti waa'ee Nabii sallallahu alaihi wasallam akkana jedha. Ati akhlaaqni kan kee irra caalaa hundaati ja'aan. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam haala gaariin nama booji'achaa turan. Duba nutiin kun ummata Nabii sallallahu alaihi wasallam taane isaan kanaas ni jaalanne jechaa haalaa fi amalii nuti agarsiisaa jirru garuu musliima irraan eegamu. Ummata ta'uun keenya kun na ajaa'ibsiise. Wallaalaa fi beekaa hedduu, caalimaa fi jaahila hedduu bakka maaltu si laffaasise. Irra hedduu musliimaa jirattiin haala sii dhaalchiste. Barnarraa dhugaadha. Mee Facebook irra seenaatii koomentii keessa seenaa dubbisa. Keessaafuu dhiyeenya kana arraba fufurdaa nama rifachiisuu agartan. Maqaa yoo ilaalte Sheekh Abol. Dhiifama garuu dhugaadhaa liqimsaa. Mee maaltumaan nu mala? Waan quraana hadiisa keessa hin jirre waa'ee kanaa wajjin wal qabatee ustaaza tokko Minisootaa irraa akka nu gorsuuf live nayina. أستاذ السلام عليكم سلم وعليكم السلام. Akkuma gaa isin nu daran quba qabdanitti dhimma sun wajjin wal qabatee dhiyeenya kana koomentii jala arrabni bashbash tahee jira gaa'ii karabbiin walaa tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Hamtuu fi toltuun wal qixaa miti ati waan gaariin deebisi nuun jiru. Qaalii rabbii keenyaa kana godhuu dhiifnee warra nama arrabsu wajjin wal qixa ta'u jirra. Da'waallee yeroo goonu nama arrabsaati goona. Ammaa hoo sagantaa kana waan hin dalageef koomentii jalatti agumaaf tumsitee jee kana arrabsu jiraachuudha mala. Warri gariitiis carraa kanaaf fayyadamanii tasaanii keessa bayuu jiranii dhimma kana irratti mee ustaaza maal jetta? Ee akkas ilaal wanni beekuu qabdu uummanni nama arrabsu kun waan tahaniifi malee sila akkas ta'uu baatanii arraba akka tahee kana ja'anii nama arrabsan ture. Warri carraa kana fayyadamus waan tahaniif na fakkaata arraba akkana ol bahanii wanni nama arrabsaniif. Kanaafuu ammaan booda arraba akkanaa nam takka wal arrabsuu hin qabuun ja'a. Yookaan isaan mataan isaaniitu dha jechuudha. Malli kiyya Al amaana baradhu bashannanaaf. Yaa jaad waan kana jiru jirtaa waan galle. Yaa abaara maadila kana haasawee akkami jecha kiyya siin galle. Yaa ustaazotii teenya yaa sheekotii teenya mee haa wal jaalannu takka haa taanu bargarii keenya afaan akka waan harmallaa du'a geessanii tafii keessa bu'uu jirra. Kunu atuu arrabsite maal jee harmallaa jettee haa maal atuu laal nan arrabsin ani hin jenne waan ergamaan rabbii jedhee si himu deemaa na dhagaye. Laal nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akki jedhan shatmul muslimii fisqun wa qitaaluhu kufrun. Mee maaf na arrabsita nama muslimaa mu'minaa tokko arrabsuun diliidha ajjeesuun immoo kufriidha je. Arrabatti eenyu si ajajee yoo ati amantiin islaamaa waa arrabsaa ni jetti yoo jette na agarsiise anis si wajjin arrabsa islaamummaan arrabaan beekamtii naan jiru jirta. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam mushrika makkaa warra isa arrabsuun isa cinqaa ture sun dhiifama godheefiiti gadhiise. Nuti akka muslimaatti silaa keessa jala deemuu qabnu nuti immoo akkamitti jirame haa ilaallu. Yoonii fi ati ergamaa rabbii jalaan deemuu jira keettu taate horuu isaan jala deemi isaan naman arrabsan naman abaaran akkas turan haya anaa fi atiin kunoo maali jirra amma. Irra hedduun ustaazaa guruppii qaba gisee da'awaa godhuufu wal arrabsaati. Wal tuttuqaa da'awaa godhuu akkam isa? Ka islaamaa ka amantii tan wajjin kaddamtan dhiisii nama kaafiraa badii guddaa yoo dalage ee waan amantii faalleessu ka dalagu tahellee isa kana karaa amantii haalli itti hamuu qabu haala gaariidhaan ta'uu qaba. Ragaan ifeeta? Qur'aana suuratu Nahl ayata 125ffaa. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Karaa rabbii keetii hikmaadhaa fi jechoota babbareedaadhaan yaami. Kun laal ajaja Rabbii guddaati. Akka nama musliimaa tokkotti wani nurraa eegamu haala amala bareedaa qabaachuudha dura. Kan akkasiiti nuti immoo kiyya fi keenyaafuu haala amala bareedaa hin qabne waan namni yaada keenya fudhachuu dideef haadha isaatii fi waan hunda keessa seennee arrabsina. Warri musliima taatanii haadhaan nama arrabsitan waan lama isiniif himu. Tokkoffaa, haadha namaa ka amantiin Islaamaa sadarkaa isii ol kaasee jennanni hirphasii jala jira jedhee faarse sun ati akkana godhi jettee gizee arrabsite dhiifama naa godhi haadharraa dhalachuun keetuu na shakkisiisa. Lammaffaa, irra fokkotaa arrabaa sun haadha namaatiin gizee jettu. No! God, please, no! No! Laata dilii hammam takka sirra barreeffamu jiraa lakkoofsa isii ni beektaa? No! Waan kana ta'eef anarraa eegalee hundi keenya mee haa if gallaamu. Waa xiqqashoo lubbuu teenya waliin teessoo yeroo gabaabduu takka godhannee mee haala akkamirra akka jirru nutummaan haa if laallu. Yaa boo nabii haala amalli isaanii gaarii ta'e jala deemu jirra mee waa xiqqashollee ta'u haala isaaniitti haa laallannu. Hoggaas Rabbiinis dhiifama nuu godha. Nu haa qajeelchu. Malli kiyya Al amaana baradhu bashannanaaf. Yaa jaad waa kana jiru jirtaa waan galle. Yaa abaara maadina kana haasawee akkami jecha kiyya siin galle.